Way raajuu isin jireenya keenya injifanna jettee deemte faayoon osoo akkasi beektu garuu akkamitti dogongora kanarra daleeyda garuu. Jirtaa kan Faaya jiru duraan ajaa'iba ijoollee. qabda raajuu ammallee isaaf ooshaa tanuma dubartootaa jirta moo tanuma dhiiraa san feetamee natti. Sanurraa gatta'e qabaata. Ayyamee tanuma dubartootaa san. Sa dhugattuu mee dubbii sana addaan naa bari naa hubachiisa haa. Tam. Haa mucayyoo san dura fuutee jirtaa saati. Faayoma. Faayoo duran fuutee jirta. Awwa faayoo teenya akkam goote garuu biyyaan baafee saddiiste ajaa'iba qabda. Son fuudhuu fedhe haa suma fuudha. Aboo raajuu kanan jiingaati guyyuu wayi ajaa'iba qabda. Arraa sati dhanuma naannees taasa. Dubbii tana mee jala fageessi haa. Ilmoon qabdu. Jala Torbaa lama fageessa jiran. ilaali mee Torbaa dubbii lama tana. jiran. A'aa lakki jira. Torbaa lama. Aboo wanti daqiiqa jaattu nama qabatti janati waa baatii jaatu torboo deessitee. Ajaa'iba qabda. Abbaa bira mooraa dheeyxee mucaa maalitti harkine keenya jechu jira. Haa mucaan barsi fakkaata. Mucaa ta'e adeerra taatuuf tokko fa'aa hojii mooraa keessa bachi jiru addan baaftu wal fakkaata. Waan takka takkaan gaafadha kaasilaa'oo akkasiimi. Dhalaan umrii siin himtuuti. Aboo dhalaan kun akka jiru dhageeffadha. Duraanuu dalaguma isaatu tanaa dubroo osoo naanneessuutitti bara kursiirraa gaafa jirru san. Gaafuma kursiirra hojjetee eenyu inni dhalaa jala deema. Afooshaanu teenya malee hin taatuuf ta dubartootaa tana malee. Inni gaafuma hojii barannu kanuma dubruma naanneessaa. Aboo duraanis dubruma naanneessa. Inni dubruma jala jiraa gaafuma hojii barannu. Nurraa taayigaa. Ayyaa gaafasis dubruma jala jira. Akkasiiti. TikTok san wajjin daleena. Haa ajaa'iba qabda. Mee TikTok sanarra nu geessi kaa kaameeraa keessan. TikTok warra Qofaaf dalagaa san mee nutis guyyaa guyyaa irra baana. Ayyee. Ayyee irra nu geessi mee. Saniifuu dura salaamta kennaan ka'a. Jechuun ani viidiyoon dalagu deema. Viidiyoo takka wayiitiin dalagu deema. Amman tan dura dhiisiti viidiyoon dalagu deema. Wayii ajaa'iba qabda. Maal fi keessaa bahu wallaahi billaa keessaan bahu wajjuma Saan jalaan warri si kakaatin ka'a. Ayyaan bahu hin bahu. Kakaatin ka'a. Ayyaa wajjuma baana mee har'a tiktookaruma kana hojii daleenaa naaf Ambar ajaa'iba. yuutuubara. Ayyaa tiktokaraas hojii daleena. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftaa fi kabajamtoota maatii chaanala keenyaa hundi keessanuu bakkuma jirtanitti gaa salaamtaan ta'e wanni irraa buqqaatti nageessu jechaadha gaa har'aan tana deebinee dhufnee jira. Maaliin deebitee dhufte jechuun keessan nu lamugaa akkuma argitan obbolii teenya tana wajjin nama baranne dur jechuudha nurra guddoodha. Way ajaa'iba qaba. Har'allee nurra guddoodha numa jaa'inni biyyee wajji daakaatiin taphachaa ture laa beekaa akkana ja'a. Anjawaan rodhisi gaa. Anjamuma isaa sana dadhabee waan. Dulloomti duraanuu dhiirarraa wayii mul'atti nuti dhalaan gaani beeytanii mi sanii fi bar dubartiin gaa. Kanaaf. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota keenya dhugumatti isin hogguun akkana yoo hiriyumaalleedha garuu immoo nurra guddoodha ammaaf nurra Aboo akkasi guddoo miti yaanni beeytan gaa dhiirti duraanuu mul'attuu barta isaanii tun teenya tana malee. Isaan dhiirti dulluminsiisiin mul'attuu duraanuu dhalaa malee dubartiin tummoo way dubartiin waa meeqaan qormaata qabdii mini beeytan isinuu. Akkasii. Amma akkasiiti mee hordoftoota keenyaan salaam jiqa. Ohuma jaansanuu niin beekaa isaarrumaan tiktookarra irratti wajjin hin baajee dhufe. Yuutuuba ji. Aa tiktookaruma kana irratti hojii baana jeetiin dhufe. Hayyee akkasii. Akkasii duuba saniifuu hordoftoota kabajamtoota keenyaa nama hojii guddanne haadha seeraati. Loowara jechuu barbaadaniiti. Gamanumaanuu abukaattoo akka isin taatu yoo barbaadan ta'e itti bilbilaadha. Ogummaa kana yoo hanjamaan jiru dhuguma sanii loowara baratte. Yaa nutis wanni baranne waan birooti. Nuti kaan beektanii dubra fa baranna. Inni gaafuma hojii barannu kanuma dubruma naanneessaa. Aboo duraanis dubruma naanneessa. Inni dubruma jala jiraa gaafuma hojii barannu. Nurraa taayigaa. Ayyaa gaafasis dubruma jala jira. Akkasiiti ammaan tana anis duraan baadiyyaan ture. Ammaan tana immoo xiqqishoo haaraa fudhadheetiin boqonnaa fudhadheetiin ol deebi'ee waan takka takkaan gaafadha kaasilaa'oo akkasiimi dhalaan umrii siin himtuuti. Aboo dhalaan kun akka jiru dhageeffadha. Duraanuu dalaguma isaatu tanaa dubroo osoo naanneessuutitti bara kursiirraa gaafa jirru san. Gaafuma kursiirra hojjetee eenyu inni dhalaa jala deema. Afooshaanu teenya malee hin taatuuf ta dubartootaa tana malee. Afooshaa ta dubartootaa malee deemee hin beeku. Hojii malee. Aboon hojii malee deemee hin beeku. Ajaa'iba qabda. Raajuu ammallee itti afooshaa tanuma dubartootaa jirta moo tanuma dhiiraa san feetamee natti. Sanurraa gatta'e qabaata. Ayyamee tanuma dubartootaa san. Sa dhugattuu mee dubbii sana addaan naa bari naa hubachiisa haa. Tam. Haa mucayyoo san dura fuutee jirtaa saati. Tam. Faayoma. Faayoo duran fuutee jirta. Awwa faayoo teenya akkam goote garuu biyyaan baafee saddiiste ajaa'iba qabda. Faayoo dura fuuneesi. Faayoo dura kan fuune osoo fuudhuu fedhe suma kan fuudha. Aboo raajuu kanan jiingaati guyyuu wayi ajaa'iba qabda. Arraa sati dhanuma naannees taasa. Ammoo naanneessutti hin jiru haa dur dur dabartee sun dure. Aboo raajuu taa'e beekaa jettaa mucayyoo san dura akkam goote mee mucayyoo san dura amma jaartiin qabdu ati. An jaartiin qabe. Aboo taa'e faayoo dura jaartii qabda. San duraa taa'e kaatee maal taate? San dhuguma san natti hime kaasa iccitii mee guyyaa guyyaallee babaasa kaasa. Har'a waajjirri hin jiru sa? Na'aa waajjirri har'a si bira haa. Hojii qofa jaanii deddeemu jira lakki asuma har'a dalagaan ta'eetuma tanaan na baasa jeetiin dhufe. Tan mootummaa sanachuma kaayeti. Saniifuu? Tobboleessaa kana laalan jedhe san manatti hime haa dhuguma saniin baanaa barraa jiru. Maal? Yaa mucaa san dura ammatti hin fuune. Ammoo Ee hin fuune gaa'e. aboo haadha manaa qaba jechuun dhage. Bareedduu dhaame? Faayoo? Ayyaa faayoo dhis faayoo malee taa'ii inni dhalaa tana naanneessa siin jechaatuma oolani. Jechuun dhalaa naanneessuu dhalaa gaa dhalaan na jaalatan beeku waan amala kiyya kan na jaalatti. Lakki raajii. Waan waan irraa jaalatan illee waan qabullee. Way lakki gaafuma hojii barannu sanuu isaatiin beektaa dhalaa malee afooshaan dhalaa siin taatu amma mucaa san dura hin fuune. Hin fuune. Aboo faayoo dura fuudhee janii taa'e. Daa'ima hunda qabaanaan jechuun dhagee Waan baran. irraa taa'e kaa. Raajuu Jechuun akkasitti ni qaba gaa. jiranii bara. Faayoo irraa ni qaba gaa. Faayoo irraa. Faayoo miti faayoo dura qaba jechuun jiranii. Duuba akkam yaa? Ani waa siin Daa. beeku waan dubbii sangaa si duuba iccitiin tun baateetuma manni kee hin diigamin. Sanuu biyyaan baa keessee mucayyoo namaa. Eenyutu kana jedha? Ayyaa an siin beeku ololuma xixiqqaa tokkoon dhagee bar gandallee dhuftee kutte mucayyooni. Wayin sii makaa. Haramaayaan raayis fuuteen jaani mucaa takka. Amma mucayyoon sanuu ganda hunda dhuftee jirti bara abbaan keetuu dhagee abbaan kee faan siin bilbille. Mee natti hima dhimma kana dhugumatti. Akkam? Ayyaa raajuu akkas ta'e wallaahi anuu dhagee bakka mucayyoon annaa dhabba abbaa mana kiyyaatii daa'ima hundaan qabaaf siin jechu jirti raajuu abbaan nuun bilbilaaf jechaa ture siin bilbillees abbaan. Abbaan kiyya. Ee Abbaan kaawwan akkana keessan galu nama sheekaatiin beekta. lakkii dhiisi waa keessa galuu nafu amma tara tana haramaayis numa fuudhe siin jechu jiranii. Hayi. Wallaahi akkas jechu jiranii dubbiin tun ololli kun gaan hin beeku gaafa faayoo bira Tayoon dhaqe. ban tayoon ban. Waan amma 7 duraa mucayyoon fiddee dhufte. Amma 7 duraa wajji jirraa siin jechu jirti. Tami gaa isin maqaan eenyu? Hanaanee jaaniin mucayyoon san warra haramayaati. Gabaabduu takka. Ee gabaabduu Diimtuu. diimtuu takka. Diimtuu takka. Ee. Waan akkasii ture. Dhugaa waan akkasii ture. Garuu ammoo ani jechuun amma jaalatte malee hin beektan. Lakki raajuu daa'imaan qabaaf hundanaan jechu jirti. Badda kee hanani. Abbadha hixee hanaan jaamti mucayyoo diimtuu gabaabduu takka. Daa'ima hundaan qabaa fi haamat torbaa jetti. Dubbii nuti haamat torbaati abbaa nu siif hin dawwala jechu jira si dhagee hunooti. Amma gaalaa na dhage waan akkanaa tana. Ati imman tana dhage waan akkanaa tana biraa dhiisite akka jechuudha. Raajuu dhugumaa. Yoommoo teetiifis yaal Raajuu teetiifis Way ajaa'iba qabda. Ati har'aa sammallee dubartootuma barbaadda. Teetiifis yaal Yaa. yoo kaseetiifis yaal dhiyeesse Aa. naafetu mol dabaree jira. Lakkii Ni raajuu. beektaa miti. Ayyaa. Ol dabaree jira. Dhaabbadhu mucha wanta. Lakkii lakkii dubbiin dhuguma raajuu. Mucaan Bara kun wanni- amma abbaa hundatti himu jirti. Ani siin beeku tan. Abbaan amma sii dawwal. Dhageeffadhu. Na dhage qati. Amma na dhage gaafsanii jaalla naaf siin jaalla waliin qabna garuu ammoo ammaaf faayoon isin dhageenyati. Sibiran kun anaaf si anaaf Raajuu si ni taa'u. dawwala gaa yoo dubbii tana bakka itti godhu baatte moo ani maanumaan himaaf raajuu geeleeti Yaa yaa boo fayyaa seera akkami bargaas- biyya namaa keessee Na dhage geeleeti. naaf hojii guddanne Aa. seera beektaa seera barattan irratti hin barattu. Raajuu taa'e mucayyoo sammee ni beektaa mi'aati. Biyya namaa san keessa teessee dalagu jirti jireenya Xayyib keenya duba- injifannaa. Xayyib duba jiruu jiruu teenya hin balleessin. San balleessuuf duba akkamitti ilmoo namaa sana jiruu balleessa mucayyoo warra haramayaati jaanii. Xayyib duba warra namaa maan san barna inni sanan ni bara. Ilmoon qaba gisee jettoo raajuu akkamiin ilaalta dubbii tana mee Akkamiin jala fageessa haa. Ilmoon qabdu. Jala Torbaa lama fageessa jiranii. ilaali mee Torbaa dubbii lama tana. jiranii. Aa lakki jira. Torbaa lama ol. Aboo wanti daqiiqa jaattu nama qabatti janati waa baatii jaaf torboo deessitee. Ajaa'iba qabda. Obsaan maal taasisa? Wallaahi dhugumatti hin jira raajuu. Akkam ta'u jira? Hayya raajuu dhuguma abbaa hunda siimu jirti mucayyoon abbattiis dhuftee Nurraa himtee dhiisa kuttee. haasa'ima. Abbattiis dhuftee himtee kutte raajuu. Amma duba akkasii qabi. Amma waan akkanaan dura dhiisetti. Amma na dhageeffadhu gaa raajuu. Namni tokko Aboo yoo siimu garte dhugumatti yoo mucaarraa garte yoo garte mana dhagee Na dhagee dhalaa biroo raajuu. dhalaa bareedduu barbaada. Aboo na dhiifadhu haa raajuu dhageeffadhu. Mucaan maaliin bara dhageeffadhu? sanuma fakkaata sanuu suma fakkaata. Siif mucaati adeera taatuuf xiqqaa mooraa keessa jirtu tokko addan baaftuu isaan lameen gosa takka. Waluma fakkaatan ijoollee. Dhugaa. Wallaahi si fakkaataa mucaan sammee laati. Ati siis bira deedu ture. Ayyaa dhuftee kuttee qe'ee dhuftee bar abbaa nu Ati kami garte? Ayyaa abbaa hojii gisee haasawaniin dhageeha. Ayyee. Akkasittiin kunoo harkeen siin jaa mucaan keeti. Raajuu bultii teetii Torbaan la- facaasinii torbaan- alama iccitii tana sinii mufa lafirraatti dhayi. Furmaataaf barbaaddadhu. Faayoon kana geessitee dubbii yaa Ammaan faayo sinii muti dafi falafirraatti dhayi. Maaliif falaa? Mucayyoo warra haramayaatti siin jette anuu siin Maallaqa kan nuuf? Maallaqaan ni ustii sirraa. Eh? Maallaqaan kan sirraa ustii. Isa ummee gaafadhu mucayyoon si jaalatti bara. Akkam. Ayyaa si jaalatti. Ambara jechuun osoo Nama si na dhabuu dhageeme danda'u na dhageeme. Amma dulloomte kaa isiinis. Yaa raajuu dulla isaatiilee yoom dubartoota Maariyaan ooliin kaasee isii waa dulloomte jechaan ooliin daa'ima keessoo guddistuu dulloomuun ooltu fa'a. Ani immoo inni isin jee bari maaliif? Hojii dhuunfaa faadhaan guddistiin Eh? Hojii mana namaa faadhaan guddisuun ooltu kaa raajuu saniifi bara. Saniif amma dulloomte jettaan hin argite mucayyoo diimtuu Daa'ima bareedduu takka jechuun- turuun ooltu. Eh? Ati dura dhalaa diddiimtuu tana aariitaa. Sun ammaa beekamaadha na dhagee garuu anummaan tana natti hanjamaa jirtaa dhugaa natti himaa jirtaa. Lakkii dhugaan sitti himu jiraa raajuu dhugatti hin Addanaa jira. booddee na dhageeffadhu. Lakki lakki Ati makkaan wallaahi jetti. dhugatti hin Na dhagee lamma maallaqa amma abbaattis akka hin dhayne akka dubbiin ganda dhayxe yoo ganda dhayxe ni beektaa faayoonis taniif fira kiyyaati. Raajuu Jechuun? bara akkasitti waa'ee beekte mucayyoon Yaa moora dheeyxee abbaa bira mooraa dheeyxee mucaa maalitti harkine keenya jechu jira. Haa mucaan barsi fakkaata. Mucaa ta'e adeerra taatuuf tokko fa'aa hojii mooraa keessa taphachuu jiru addan baaftu wal fakkaata. Suuraa isaanii qabda? Daa'ima san Eh. awwaan beene meerraa hin fuudhaa san hin dhuftii bargaa waa isiin ukas jalaa haftunsa. Amma na dhageemeeti. Raajuun dhufee jira jettee hin dubbatin ati mata. Wahii Ani beektaa raajuu dubbiin baraka. as dhufuu kiyyaa obboleeyyan jettuun himne. Raajuu eega Itoophiyaa dhufteettis eega karaa naannoo Oromiyaa tan dhufte haramaa irra sanuu daleedee kara biyya alaa kutteemi. Way ajaa'iba qaba. Atu ati jechuun ati isa maal taate barqaan seera naan barne. Lakki ayyaa sumaa barachuu baadhu Bakka, sobboleetti amma- gaafa amma- hojii baran Haala sammuun dura dhiisee dura dhiisee haala sammuun dura dhiisee waan akkanaa jedhu. Maallaqa niin kannaafi anumaaf si gidduutti haa ooltu haala calji. Way hawustu waan ta'u mee gaafa. Amma na dhage ati maallaqa sittiin kan jee barcaa keessa irraa fudhadhuuti. Miyyoodha keessi calji ati waan Way raajuu yooni nammaa nu seessa dubbiin tun ni usamti. Dubbiin takka afaan namaatii baate bakkayyuu sasseenti ni beeytaami. Akkamitti? Daa'imni kun ammaan tan abbaa kiyyaan barbaadaa jee guddachuun isaa yafa. Kunoo atu amma baatii Bakka jaattiin hanga- dhiisee deema ka jettu amata jaatti itti dhufte mucaa kana. Boodoo dubbiin Baatii tun jaha mana hojii dhufte. jiraanne malee bar gara fuudhuu fi gara fuudhuu si dhabuu beeku bara. Raajuu namni daqiiqa jaattu ni dhal ni ulfaatani bar dubartiin beeytaami gaa. Aadaa dubartii osoo beeytuun hangaaftiin Waan karaa. akkana nurraa dhiisa. Akkasuma amma kunoo yoo maallaqa kan irraa illee itti kanneen deemti jee mee mucaan kun boruu abbaa kiyyaan barbaada jee dhufe akkamittiin anu saaya. Haa amma ni amma Mee amma amma akkamittiin na dhage isaan? falatti goonu falatti goonu maal ta'e gaafa faayoon dhufte san booda dhugaa jirtu baafna abbaa kiyya bira geessine yookaan immoo isii tasgabbeessineeti hogguun isiin mana galfatte hogguun isiin dhufte jechuun ammaan tana faayoon bira hin jirtu miti gaafa isiin dhufte ni jira miti akka itti malatti goonu naaf beeka hogguu sanii yoo amma faayoon garaa isin qabdu yoo garaa qabaatte dhalaan hogguu fakkeenya dhalaan takka yoo garaa qabaatte dhugaa ani ilmoo hin qabu yoo jetteenis hogguu sana osoo dandeessi amma immoo ilmoo naa qabdi malee garaa illee naan qabdu maaliif rakkoodha kan bakkatti. Way raajuu isin jireenya keenya injifanna jettee deemte faayoon osoo akkasi beektu garuu akkamitti dogongora kanarra daleeyda garuu. Bar faayoo duraan jee wanni kun haa ta'e bar faayoo dura. Raajuu duba akkamiin mee amatti torba guutuu ati akkamitti hin barbaadin mee nama guyyaa tokko jiga nyaatanii dhugan namni akkamitti irraanfata. San amma akka akkuma akkuma haa durii siinii siinii hojii karaa duratti akkasumatti haa jechuun akkasumatti jireenyuma akkasitti laayifuma akkasitti dabarsine jechuun waan jedhaati miti nan fakkaate saniif saniif nu. Ani gaa waan beeku raajuu yoo sossobdee na dhiistee deemte siin jettee gaa qaama seeraatti si geessite siitte. Bar amma ati anas dhufuu kiyya dhageessi jirti. Arraajuu Na dhage- dhageessee jirti na dhage- jeetumaa yaada na haa dhage. namni maatii bira mooqee dhufnaan akkamitti oduun tun dhokotti isaati mee akkamitti dhaabbattee dhokotti dubbiin nama afaan nama tokkooti dubbiin baate bakka iyyuu dheetti. Na dhagee ati man tana osoo hin dandeessu mataa keeti. Ayyoo nusees daa'imni kun akkamitti usaa mee daa'ima kan akkatti usu san barbaada. Saniifuu mee na dhageeffadhu ammaan tana waan hin taane naaseeniti bakka afirraa dhiisee ajjeemu halas. Na dhageeffadhu amma deemullee anillee nin deema hojiin qabaati isiniin deemaati. Amma garuu bakka takkattiin si hafeera haa mucayyoo bareedduu takkaan si harkee jira. Bakka Waan akkanaa fa'aa riizoortii hafeera. sanitti haa. Waan akkanaa Ati duraanuu dhiini kee waan akkanaa malee hin dalagu bakka adeeme kunoo riizoortii sanittiin si egaa gizeen si Yoom? bilbile bilbila na jalaa kaasi. Boruu si dawwalume Arra arra garuu waan nama boru boru arra si mijaa'u arra nama mijaa'u. aboo si mijaa'u arra. Arra miti boru. Hayyee boruu eega si mijaa'e bilbiluma na jalaa kaasi bakka riizoortii sanittiin si eega siif hin dawwalu mucayyoo bareedduu takkaan si harkee walittiin si fida. Abshir iyya taate Hayyee. taate ayyee. Nagee gaayichaa Hayyee nageetti haya nageetti. Deemteere Bakka deeme. gariin ammoo waan takka hin shakkinaa jechuudha. Keessattuu waan takka hin shakkinaadha. Wanni jiraan jirtu. Yoo kanii fi miyyoon tuni wajjama wajjin baranne ammaaf ammoo haadha seeraati. Sanii fi isin seeruma isin narra barachuu barbaadde. Maaliif akkana godhaa jirti seete dur nurra guddoodha. Isiin na jaalata. Dur jechuun nurra guddoodha moo kam yeroo akkasii. Ati gabaabduma naaf isiin hiriyaadha. Gaafa barannu jechuudha jiraa maqaa jaallee ija. Akkas ture ammaaf garuu immoo addaan wanti taanee jirra. Saniifuu waan hordofaniif waan dhaggeeffataniif baay'ee galatoomaadha. Jirtanitti nageenyi isiniif baay'atu. Salaamullaa alaikum.